Sadan gawe dum to kotoko singa fadde on egada watota kenya hiriricha garat murati de majira sitaboti amanti garagara to nafulra tergama asi kestamas genjiru sheikh nikenna muhammad ababi ya jiru maske wango datani be kundan de ne asi nimmo kessa samuel jiru san sadani gafi takatakan gafadame malifa sitargamtani kanjedu rai galla abba gada sasi kamna jar sabiya abba gada me maga ke san barsisa sin rai galu maga ke san wal barsisa ti namota nu ala jirani malifa sitargam maqanko bakala tolosa jedama
asitti har'a kan argamne uummata keenya oromoota Saudi Arabia mana hidhaa keessatti rakkatanii akka hiikamanii fi akka gargaarsa waan gaafachiisu kennanii fi imbaasii Saudi Arabiyaatti asitti argamne kan akka godhanii fi gaafachuudhaaf asitti argamne. Oromoon keenya baay'eetu Saudi Arabiyaa keessatti mana hidhaa keessatti rakkachaa jira. Kanaaf rakkina sana keessa akka baasanii fi akka hin hidhamne mana hidhaa keessa karra warra jiranis akka baasanii fi waan barbaachisu hundumaa akka kennanii fi gaafachuudhaaf asitti argamne jechuudha. Hedduu galatooma. Qeesta Masgan, xalaayee adda addaa barreessaa turtanii kana duras waldaalee adda addaatiif waldaalee idil addunyaa garaa garaatiif deebiin kana dura xalaayee barreessanirraa argamtan jira. Kaamma deemaa jiru kana hoo akkamiin ilaaltan hirri amma deemaa jiru hoo akkamiin ilaaltan. Baay'ee galatoom. Nuti akka mana marii amantilee idilee addunyaattas jirra Global Oromo Interface Council dhaabilee amantii adda addaa bakka buunee uummata keenya biyya Saudi Arabiyaa keessatti gidiraa guddaan irra gahaa jiru hundumti keenya fakkiilee miidiyaa adda addaa irratti hin argina. Sana ittiin mormuudhaan sagalee isaanii ta'uudhaaf iddoo kanatti kan walitti qabamne. Infaakt Saudi Arabiyaadhaafis imbaasii kanaafis xalayaa kanaan duras barreessaa jirra. Ammas immoo barreessaa jirra. State Department dhannee haala biyya keessaa qabatamaa amma jiru akkasumas warra Saudi Arabiyaa irraa balaa gahaa jiru rakkina gahaa jiru sana ilaalchisne. Ibsa keenya yaada keenya hin ibsina. Deebii hanga ammaatti hin arganne deebii quubsaa hin argamne isa biyya keessaa ilaalchise mootummaan Ameerikaa tarkaanfii adda addaa fudhachaa adeemaa jira akkuma arginu garuu warra Saudi Arabiyaa kana ilaalchise akkaataa baay'ee nama gaddisiisu bara dheeraadhaa kaase bara amantiin islaamaa biyya Saudi Arabiyaa keessaa ari'ametti biyya Itoophiyaatti amantiin sun kan inni jalqaba fudhata. Biyya Itoophiyaa keessaaf naannoo sanatti amantiin sun kan inni tatamse addunyaa irratti lafoota sadan qulqulluu islaamaa jedhaman beekaman keessaa tokko Najaashii. Uummata kanarra nabiyyiin keenya peace be upon him akka balaan irra hin geenye dubbataniiru. Saudiin Arabiyaan sirna isaanii sirna mootummaa isaanii yookaan international convention cabsuu qofaatu hin ta'in amantii isaaniiti kan inni cabsaa jira. We are here to appeal to the morality of their religion as well. So kanaaf obboloota keenya wajjiniin jira hopefully warri biyya keessa jiran gadiraan kun irra gahaa jiranii waa'ee isaanii akka yaadaa jiru yaada isaanii yaada keenya keessa akka jiranii akka isaan beekan carraa kanaan ni dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatooma. Hedduu galatooma. Egaa sunis torbeedhuma dura waa'ee.